Akkam jirtu qooyyamtoota daawwattoota keenya yeroo Qophiyaan haa dhufu biraa geenyetti jirra. Qophiyaan haa dhufu keenyatiin yeroo garaagaraatti keessummootaa affeeranii muuxannoo muudannoo isaanii isin biraan gahaa turaniitiif jiru. Har'as keessummaan of biraa qaba. Keessummaan kiyya har'aa immoo atileetiksii fiigichi yeroo ka'u nama yeroo hunda inni yaadatamnedha. Yeroo kanaan dursas Qophiyaan haa dhufu keenyatti irratti dhiyaatteetii turte. Ammas immoo yeroo hunda daawwattoonni keenyas nu gaafachaatii turanii atileet Daraartuu Tulluu baga nagaa han dhufte siin jenna. Baga nagaa ni eeddan. Eeyyeen atileet Daraartuu Tulluu gama atileetiksiitiin ni beekamta. Ergasiis immoo hojii garaagaraa gama ogummaa kanaatiinis hojjataa turteetii jirta. Jalqaba taayitilii kee maal jennaa yeroo jennu? Ati yoo jettee nuti immoo qabachuudhumaaf yeroo itti rakkanne kan jiru yeroo ammaa kanatti pirezidaantii itti aantuu federeeshinii atileetiksii Itoophiyaa ta'uudhaan kan tajaajiltu dheeradha. Atileet komaandar kun hundumtuu hojii keetiin kan dhufedha. Baga nagaa haan dhufte siin jedharra deebi'uudha. Galatoomaa baga nagaa ni eeddeen. Kabajamtoota daawwattoota keenya kaa har'a kaa atileet Daraartuu Tulluu waliin kan turtii taasisnu isin hanga xumuraatti nu waliin tura isin hin jenna. Yaada qabdaniif immoo karaa toora bilbila akkasumas karaa toora gaggabaabaatiin akka nu biraan geessanis isin affeerra an mokonnin gonfaati. Atileet Daraartuu Tulluu yeroo ka'u baay'inaan namni hojii atileetiksiitiin kolfa keetiinis si yaadatu fuula gammachuu sirraa hin dhabamu. Mi hecitiin umti gammachuu Daraartuu kun atileet Daraartuu kun maalidha laata? Galatoomii egaa icciti yoo maan qabu kennaa dhumu Waaqayyooti malee icciti biraan qabu. Egaa egaa Waaqayyoo nama hundaaf fuugaa kennaa garaagaraa kenna. Anaafis immoo kennaa rabbi Waaqayyoo kiyyanaa kenne keessaa. Inni kolfuun kun yookaan gammachuun kun isa keessaa tokko jechuudha. Yeroo hundammoo kolfuun kun yeroo hundammoo gammachuun fuula koo irraa mul'atu immoo Daraartuun hin gadditu miti jechuu miti. Innaa anis akkuma namni tokko gaddutti nan gaddaa akkuma immoo namni tokko gammadutti nan gammadaa. Garuu yeroo hunda gaa kennaa kiyya ta'ee fuulli na ifa yeroo hunda jechaadha. Salphumatti miira kee fuula keetirraa hubachuun ni danda'ama. Salphumattis immoo yeroo tokko tokkos immoo yeroo boochus immoo ni mul'ata. Waltajjiiwwan garaagaraati irrattis ni mul'ata. Mee viidiyoo tokko daawwanneetu walitti yaadeemnu kanumaan kan wal qabatu nu waliin turaa siin jenna kabajamtoota daawwattoota keenya. Dubbachuurree yeroo natitti dadhabde kan jiru asirratti mee maal yeroo san wanti miira akkasii keessa akkasii galchu kan taasise? Kun viidiyoon kun Waashingtan Meeriland turee jiru. Oggaarraa fi ijoolleen keenya fiigicha guddaa Afrikaatu qophaa'e jechitti ijoolleen keenya hunduu kan olompiikii hirmaatanis tantanaa dura wal dorgommii baay'ee hirmaatanis achitti doktariin tokko Dr. Gaashaw kan jedhu tokko achitti hundumaatti sassaabee achitti wal agarsiiseeyyuu. Booddees immoo wantoota biyya keenya keessa jiru wanni tokko tokko. Erga jijjiiramni dhufeessi uummanni keenya jijjiiramni dhufe jedhee baay'ee gammadee nu hundu baay'ee gammanne. Haa ta'u iyyuu malee bu'aa ce'een kun hafuu hin dandeenye. Kanaafuu nuyi waliif wal qabna namni biraa namni nuuf jiraatu hin jiru. Kanaafuu wal danda'uu qabna wal dhaga'uu qabna bakka jirrutti uummata keenya wal qarqaaruu qabna maal kan jedhu miira keenya eeguu hin dandeenye kanatti nu jedhee booyee ture jechaadha gaafsan. Tokkoffaa gaafa duraa ogaa 2010 olis ogaa 20 warra jiranii jiraa achitti wal agarree. Kana waan ta'eef immoo uummanni keenya bakkuma hundatti rakkina garaagaraatiin. Bakkuma hundatti faffaca'ee jira. Haa ta'u iyyuu malee amma immoo walitti dhufna jenneeti yaadnee turre akka yaadne hin taane. Kanaafuu amma oomitti nu addaan facaane amma oomitti wajjibbina amma oomitti addaan facaane wal dhagahuu buudhee diduun kun amma oomitti kan jedhu miirri kiyya nama boora'e kanatti ni boo'ee. Egaa ani kolfuufis boo'uufis dhiyoodha baay'ee dhiyoodha. Kanaafuu kolfuu soo barbaadan na bira dhufuudha boo'uu soo barbaadan na bira dhufuudha. Rakkoo qabu. Eeyyeen haga ammaatti garuu gama fayyaatiin maal jedhama namni baay'ee kolfu fayya buleessa ta'a umurii dheeras ni jiraata jedhama. Icciitiin kun Daraartuudhaaf galeetii laata?
ega umurini karabiti fayani sigaga kasuma fayas rabumutuna makina garumo amata itok amata ite fayaf fayedun sanolu karawante if amata ingamatuni badamiti malif wonumti singamatin tokolojrat ay wonu kungari daw yete kagariti furat garita malif malif wonumtundu woni tokugari do te garida garimiti te garimiti wante ise amma ali wanna wanna guddatu guddatu qobay guddisu acumatan tinne chawna tinne nonna tinna tisi acumatan nujira bae wa enyun godu isa kan kanafu kuni mayni inafi ammatukku naqarqara malif wonnati itti miram tokko laba miram qobdo wonnati miram tokko jirat o mayu miti itti wonu jetti war wansan birada wanna dabartuf kuni kuni bae te fayyada ko jetti ega sport tanya sonan te fet fakate fayan kiya garajira oga mahari tv ega ega konfi de balam de balamani mo ega wuri si de balamu ndechi e ya raga tole kani boicha wana kasitu ni mo miru sal matti miru maki kani tini ifsamu sirra kan be kamuda salpatti nimi to koto ko mo mal je dasiti darahartu osu atleti ta ubatte gama artitin shubbistu ta udande sikla waje miju ne mota kala malde tamit duguma garu tiyare be kuma le shubbisa bayin jalada bayin bayin sirba amma maga umur mis de mari na ni ga isajre male nan jalada sirba bayin jalada amma sargati tire morni kun kan na mota bayin jalada ga sucho ega akuma bekamu intala qote bulati gafa hunda gafo jannu sirbatu janna gafa dum sirbade na gafa mana tabari diemnu daqnu in sirbina gafa cili juru gafa waju in sirba yoro ndai sirbina animo tinno of adaptura ga biyetti akuma bekamu ha biyetti akasitti nyujetti of rabate maljetti ibara ira wajini sirbite maljetti je mguni bayro wada garu ani mi nyuki jenan dage wana dage faduf wana go barbade wana go duf kanafu girars nangirara fardani si gar mama nan sirba nangirara sirba bayi jala garu ati je sirba bayi jala ti shini sirba e sirbiti amma ganu lachu tufra jira sirba ti sirba garu shubisa na la sagale da no yal tai sallo yal kanwa shubisa ti kanwa shubisa bayi yalo salle tole amma smi namota bayi swani jifatina ti fakkat akka ilal chak yatti ne video kana lalle to litta de bin ko jonto ta dawoto ta kenya amma no wal interest in jin wonder go bisir ba goni garo ni akamiya da tabe video kan ega ega moddi ga motte badasa na kenna ka badasa da tuwa eh hundum tu president shimallis abdisa qofa tikoshi kan falmate do sun wara jiran ku wani wanar ka kenna tan fakkat ega sirba galo ba injala da sirba normal sirba hunduba nan jala da galo ka ke tutu ba bayin jala da sirba sana enna imbek tsari boromo an go saba itu jira ke chami ba yen jara da sirba sadan na ga sani ega hifig na kan in sirba dai na liga
fikir cakap kari dia jualan dia mana? Kalau mah istri berajin ni, karena tiga asyik mahu jadi ga istri berajin cula. Na aku bi aku mager ti istri berajin. Wuli sabi kamera buat ibran jero. Obu jawar mahamari jalan turun niju. Iga sahmu sahmu mah sahdi wajin urmah sahfnu. Asat urre. Indom mager obu jawar mager. Indom si ifte yo do figi sinje te mal gota si si kan mo si fe ye de ni si wa ja de ti ko se yo san ya dada na gaf sani mo go ko be kam figi cherre cha gaf ga gefe misani ga fe pinet ga gefe misani gari tri ga ero gar da versi ga lecha almost wa ga gu te jira almost ai fon ka le ba sai gara si ti ya te ti te jira ku wonar ka kenani garu an kan natti dagame no musiba asu gafsan anaka carraro kesen injuru tire oji do rade min tire o son jira de siba asu ki yenodu war wada sen injira amma ga hore ka saganta ka war wada sen injira amma ga bada sa kona amma sen ni man sibra ngin ni bada sen na man ni gata jira war wada sen garu injiru amma sen gata ban jira icha daga tode kama jamto ta dawato ta kenya kan ha sawati jiru ka atlet darartu tullu walini yero gari da kan da barsati jiru ya da kabdan ka toro bla ka subscribe toro daga wabatin buran gahu dandesu isin ammas nuwalin tura isin jenna kan sirbala alati jira sanan bodde kar atletitti atletiksi kanat kan dufte guya an atletin tawu qabaje teto timurtesti yada talat guya atletin tawu qabaje timurtesti gafari finfinneti arsira arsibu qodira gafari finfinneti gara mana amara sirisati galje chula gaf kan garu gafani biji kujuru, ada normal juga fmani biji majuru, ga komentar seti me juga bahariati orang kote bulan rah alat sinjera, ane bishanis gafu warabus, gafu gabat ergames gafu hunda gafu bakari bakafe idimus figan dima, ubule wanang kapa ubule wanti yang gafu ni nebura bau, ane sandura san boda tulisan dima malif. Wana figuf lakin nakam wana figuf nakada ko musibran dar basiru brother bi bila wana do ken ni tafi jeccu abanko ma jadu ram sesani amar ma jadu ndo dafa ba jol shin lelu ko lo ko shi fayoni yetteti dafa ba jadu surat baniyu ga fa mo mana bar mota tijal calqam no ga fa dura calqam no na ya dadda du barti wajji fiketan du barti muwadde namin irito ko kobata fe irasa wajni namin durati dura fege muwati ha fege nan lamma fasi fege mo mutasi irasin muwadde imu muwadde garu kasti tifo fanjeni achuman ga mana barmota ke bakabu mana barmota sadi to jirayo bokoji saden ke chanani muwadde bodde era bakje amun jira arsikech arsati wal dergumi to jiratu yeyu wal dergumi sarratti erga jolen diwani namne dabamna na nagechani gabasetti ma nagechani chiti ko so ko dibashani to ko fabe achuman iga arsi bakabu asalladu fe chalalo bakabu yichuya manno chalalo bakabu asalladu fe arsi bakabu mo finfinedu fe finfinne gafadu fu janmeda kilo sha kilometer shan safi gicha qatamura ka jere mohon sadafa be gafsan fatuman fat azirani froniyu isani wajnis wal arge sadafa be gale acci debe tani ga amma debe gara amal sirisa mana amal sirisa ban ga hoga fanduf warra ko tiraile baye warra ko yarane bakato ko dagne beegnu bana firaho dagne bulle bale bakbran dagnu biyis nat ko ummate nan ko ummade baye ko banta baye mirki ya baye na bubura nan bo baye woni yoga fsan ga akuma jeda musan diman karaka wuta abulti ka ban jeda san baka cimun qaba malifin mu kan mu hamile gudana ken mu hajibur burafa kan jidan jiru arsira kan dofan geetina shurbe fa kan jidan jiru fatuma ruba fa fantin jiru jole bayta jira toraniyu isani hamile na torani isani gojini calqabe rabbi galanna gabo oguma sadittini gara ala waldo gumi afi bije bakabu baye acuban ga digan de acuman ittifufe jechu daga durgommi biya da san na calqabe jecha durgommi biya keisa kanatin daganni mi
dorgomi biya ke sakhe saga kare ntelegatin isa dura arsi ba kabo ri fisani sinje dusani kana ni sasa dafa be sanisa kan ira sinji fatte jira isa le kan war mutabata et sa non beklo mali jo le garu walje ani tikol fari dartum sa mu ira mu wate ma jadani ani garmam so wonan garba o manan garba muf wani mu tabata bakta to ko gafa hota ban waran dum waduf ani sun wan na tafata ma na tafakani ba iro kan yu fatte tansa ya Ira unda gafa garma mu farje julen ira no jini gafa garma mani hokan ku fu hokan im fadara ku fu hokan mu garma mu farda garma mu ta siri din garma ma gurre ko nda uti no no na ko na ka ba fadara ku fe kan no ta e na ba e garma ma to ya bankiya farra jote jedamo ka ba jote jedama kara fu uruf ni kenya mu runta banje ka jedamo mo ero sam be kamara gafa ayya gafa maskalafa garma mi uruf ni sanirta ko fa amanye kan jedamo san nu si uruf ni su wona urufa ta e fi sri figi ta fannu mutlu acirati baye figna amma amma to ma ero yenyatu ga magalit si ke akasti hodo hodo fitin amma ero yenyati to jolle bo ji nanu bo ji ti bakka figi cha mijaat re ne tamanyen so bakki tamanyen jeram so okay na kana tre ga ga fa jar meda face tv as tv gusan way garma ma farda tanati na fana danati ta ne kana tre garma ma war badde o dar fa durum du ko kan jara njira rufti gudda na male njira mure garma mun ndenya me hal ka fi ni kadi kan garma mu farda yoro sir ni jirat mu yoro kan mu hal ka mi ni lakani wa fodi awu la ile dak ya fi do na jara ni ge bakka farda da fetara daki kote dan bay farada ta ede magafsan ka kora da nimti kan yabanno no kasmati da shi kasmati wannati gudanne fonna sawan sal bada wanna gudamiti wanna kasati wanna o do famumiti malif ituma gudanne wanna baye wan ulfatamiti guksi sam dira wali nisi guksi kan malmal limtet injifatte ituma galt guksi ga wara gurgudda wajinimiti wara hiriyati umuri keti wara jara ay sai sin mati ya shinti ya tali sari mistari odo akka biyatis ba inan himbe kam woldor gommin guksi fardai namni daga tammi kam biras jiraje ci dar gommi ceret kani hirmatu dendo me kani biye ke sa kasati turre woldor gommi won biye ke sa kanati ndaga ni kanje mi isaka isa jajal mi dasani ga mari asiga no biyat ofne warasi mu warre national team ko jira munja war national team sanika isan ka selan nurura bawuyu war national team san di dusine malif war e gamu to ko amma saditi so ko amma shaniti top 5 top 6 kan jira kuni selasan to e gamayu war kilaba ke jira kuni jeccal no mo ofnet ga acuma akasmat bi mal ofne jiddu sen salafa bonko ana fi enyu ta enyu gudda net hore akko sidra sinje isar wal dugumi sanin yiwana sadafa be biye bakabute ala inde ma je dame toye baaye ni gato re baaye en gamade ma je dame gaf sani garu isiwa ma gaba yare ma dan inde ne dum e gajiru bajen gaf sani warre do bartiti fi carran kenne mudur carran yi warre irati fana kenne mu ma je dani federation bi yure sama je gaf sani ay amma sin wonon argamne bajani sin wonon argatani min warumta dira bi chana de mu jani ti warad ira du wayer gani gaf sa di modu bartoni qabti fidani turani yusana samar warumad ira tu qabti fidatu reyu kanabisan de man ogasani tini de meje chu ogasa garu yu argasani mo du bartitu qabti fida ga qabti gari fidatu re work it fidu even timir anis budin anis mo gari ani work it fidu du bartini chala chala dufte inni suni manzi cross country kun inni arongwale gorfin kanyal musun kara cross country kara dufte na kana wanna taif tiye fannan yero sanjiru iradat jiratu reyu isasani ala wana gurana sente ishi tunati nyuma icho tole kan brao bi alao yoro jar qabaz fi durgumi won bi ala ke sakat ndegen ishi ma bi ala ta sama shuma amma senje tuna bi ya norwest ta bengar ka magal sta bengar jodam to yemne man no jodani gafa la kofsa fudannu galgala lugo singor famta akasakasitu hatanin ta akasakasitu gagarid anisi dum fanani ma jedu maaje ani sha lenji sanke nyamanu jede galgala gafa no gorsu la kofsa no kenne e gaajo le jabaada ku wambiyati qabti sabaka tokko akatokotti da wambiya wanta efi na jabaada ti wonan din chegoda sinu jeda dama shani tarikan amma jennani ga gana ma in calqabne kanne by the way gafsa ni gafa no to magabiti ke jiro ba ye cross country kun ni fegi chikata amura biya kan jiram kun magabiti ke magabiti ni mo
Afrika wan entai warni Eropa warni kuni siasa tu mabeh Amerika sana tu inkora cabi cabi kan kabana kabana cabi kan kaba cabi suri sana jiribi fakata robin tala tu inkora ola tu mohon majiribi fakata tu baritiva ini mo ul kai tu makasmat ti kau kau cabi masa cabi ta isara kan ni nama kami tikan rakat iba ini iba ira dengan sesi turu ega amba gafa incar kami ni gafa incar kami nujole ni nushani sinjere ijole dua tafan. Julun dua tahun nana ni abad dewami. Kuta kuta tu. Abad dewami. Mal, cuman dua tahun tu kau jerti sih ni sedih justru tanya. Orang tu senjuru war rekata ni senjuru dua jero fand. Ia masa ni wajin ini alaman ini si biaya pakai itu dia mejukasan. Na na lulu na arabs. Biaya ni apa mana bagi ti? Mana apa temal? Ani mau julun wah. Boleh. Orang nak kan agak-agak wah wah mesu war wah mesu darbani jero. Orang nak cikar-cikar, orang nampil lembah darban, nampil lembah muka na fagujur. Ama Hindu nanti yang ane jualis abnana kaedeme, boleh di dalamnya. Tak kaya berada bertiti, mereka fahati, tak kau fahati, tak kau syarat fahati. Aneka sanduran jiralan. Boleh juga fahit nu Hindu tu nanti cie serarah ho dabar nanti ye. Malah bakit itu kan hari firabat. Malah mana gal-galah doktoril mana kun kambiyati. Kapit insatu kucu nunjuk ni rena. Namun tuh korpu maaf cuma tenar ada ni. Karena sebulan lo kerana ia datang ya cara. Ati kambiyawan tu. Kesanu yurmat aku dengar. Gak fasha kalau gunu asiti. Gak fasha kalau fasha kalau gunu gal gan nengan. Unundu kita erba galah. Kita erba calak mana? Kita erba galah. Karena wan dia si walau gubisa kasmana tefakati. Anu unundu tu. Nushana nu erbumatu kuwana sienna tefakati. Anu bilik. Usul ini gua ten, toko farum, kanan bekan tak ada. Dia garum, nampak dapat ikut atau kufa bate, nampak ikut dapat ikut sudah fa bate. Sebuah ribuan ala dua tapi, karena mudah nak karena jadi dah cak. Irgasi media lewat ni, bay ini hindu fani kilometer aku mah aku tadi ni sudah berarti Afrika lah, kanjel kawa. Kan nama argam sila, ni dari. Bahina medalia wan argatini ada tala. Ia ada sama. Bika mah kesit. Ia ada tu sih bana lakanjira. Walrugumisi walrugumi akan gori lakanjira. Malifi corona aku ni yerut indo wana nawa wana nalatik. Aka juai aka mas afawi. Nani kopi sajira. Kawan tu efila kanjira, garu aku. Ani fige tu agak cuba. Walau magalat. Kan kila kau anggaru singgar gar. Walau magalat tu bayira. Ega walau gumi fige cakap amrat istai kaswai wa akamaratunis akak rodrisi gagabab dus. Akam ya gat rakini awa aku masyarif kau mukulanis. Merkai merkai negarin kawa garu lakai amana jadi lakai mbek. Nutis isan kesa murasa kamera kini. Mana kita fni kan ni wara bani tu jura hunda mit murasa ma itu sila kau ini dende ini dawaton kini ya tu ni mama ni nama berat sunwar baki sani fi atik oftis la kau ni wan beragini si infakatu ni sas dawat ni wal terima kau yang tota dawat tu kini nufana tura. Shali ayatu tani kurama ta o
Kamis wan fakat, wambira gam kamu medalia wan garmale asuta wan gara-gara bahaya itu jera, mi itin kana amal je curan dengi. Itin kana opsa, opsa, adi gara ugarik demi lema kahden tu, jarra mu rabb terakhir niti si halan tefayrami, maalif aku masih injil ega bariyal arfun kiyas jebna gudana kenne dubnanis mana militeri sini ini si mana militeri kiyasatu mana mana serisa sini sani simmo sani beras mo ga sporting sporter in bigta kana wanta ifis yiron siro gari sure yero nun dumtu way biya way ummata sirrit way kitis faida sa bigte itu fajar itu dah, karena mana tak efek, jika gua kerumun, itu lama ni jolil lama deh, sahaja jika macam tu je kan dua boda sirni, sahaja dua Barcelona, sahaja boda sirni muat deh, kalau lama fiti boda si, kalau New York City marathon ni irgan lama fala dah ini ni muat deh, kuni jika nang baka nangur nang danda jadi hujat kan orang hunda dan deh cak. Iga, cithin sah kanu kanu mahat agamalifi, hujah kiti, hujah kia, bidengkia,
kadamu halan itu fajar betul ni hujat deh. Karena mantep figa aku nunggu argame cah daga. Gama figa aja nuna mau ni bayar ni figa cah aku mau wanita nasi tilala. Garu figa cah bayar ulfata dah. Bayar ulfata dah bayar si. Akam je itu siti magaru. Rabbi sukar kari upsa gudan musim moju. Ningu orang dan dinya jenis ini, mana mana bayi ulfadar. Fikir cakap macam ni, garu nuntun dua jam tiga, agaklah faham jero. Minat mana yang cuba rati, nanya, agak faham jadi balik. Agak semani, si nyata mu. Enna dat dapun saya fikir cakap mu bahate, agak mu one ya bak gawu berbad sana mu agak fikir. Ini berasa kena, hamil berawan asa kena. Isa lama saya sara fatis. Sejak saya cut lakukan aku konon dum tu ga opsan nanda nanggur etiga ho kat of onit formalis duran dusa of fit amanu abda hamili of ikhnu abda nanggur nanda kecchi jabe cut abda jicara ga kasan tay konon tu dorum tay jicara ga fto kuntau nanda ga falam abah cut tau nanda ga sada farum tay agar ujung onit gudang kutanur amma duran mal tu resi tidari. Iro isin wal dorgumi wan gara-gara atirat dorgumtani itu iro injifatan nuti akka ijole safara baki to kot ganama hirraf. Ganama garu bodde erga onti sunne dagatami bodde mu hirraf na ganama kanuma idile titifun asirra malita kutannun barbaachisa sinni wan agar san sinni dramire wan bagatne baka inzal qabdain ista iga alqabani isu mitika alqabani tuma ka iga khati iga khati bakka gawo gitsan galma sangeche ta uqabda na kaso wanu gara sporti bicha mitiga wanu munda da garu wanne ya dasani ga wanne ya dasani wanne jala tasani wanne cerkabasan itifufun garu dubaga silani si rosana kachwa chuma da bisa garte cha rakha ga chuma no so itifu face baga itifu ya telaste chena na nasa si tuba baga itifu garanati gorina je garanati dusina kani ibra ya sirati amma kani sirba jalan fayedamati tur ayala nuguse order gitani vektu dat mana orang kau situ lagi rero tu ko, rero serba karena bahasa ni rero sana rero bahasa serba kan, rero sana garu gua saya dulu rero sana mana orang kau situ lagi rero gasi, wala garu rembik nak gasi. Isa kan. Mana orang kau garu itu lagi garu. Kan jalan kau tu neti fakat ya, terlihat tu tak kasih ti farsu, tadi mu nama berani durs. Nama saya sana amaru artis lagi sa Abdi Injil. Iya kan sana itu. Lama saya darat tu ni iramu tu kan jalan tu kau injil. Fita bahasa no majer ni, jangan sebab kaya mahal magoni mahal. Saya sempat lihat sih. Saya lepas saya movie tadi via disebab Barcelona. Sada fabani. Sila bajing kanemu mal kan tiap ia mahu saya ni jangan sembuh nak kerja tu. Akan biar tu kau fajizan. Enak sah serba ni turun gizi sah ni turun sah serba ni turun. Iti ansi kan sah ni ti kan berut iswana kasih injuru. Malik awal jejebisun. Wani unda kisah tu berbaju sah dah. Serba baru itu agak rukar ya lah. Terus baik serba baru itu. Nampi baik ni jalan ta. Serba kana. Serba lagi sah ni kan ada kau serba kan ummat hari serba kan ummat kan jalan menjelma tu. Masih koran semua. Asal kendisani, ala sani mikani hujatan. Kamu jam tua tak? Dawat tua kini. Jero warid akan ini dawar saat ini jero komander atlet dar tu tulu walin kan hasawat jero ya dekat belakang kantor belakang kantor gagawatin akan uran gisan isin afira ammasi walin tua isinin jenna ammu figici itimet ufet majra atiskara ukan saat ufteti jerta jodi ba ihora chati kan jertu corona komisimu nijer. Yero amma kana gama atleto taati nimi yahdo kamit te koronaanku ni ega ko ekam bala gudda addu akwa dunyaati bala gudda fide baaye rakna gudda ume kechatu mo ko beetu gatleto ni ga namni wan hunda ho gudu haa haa milika baate wan hunda gudda mammo ga atleto ni si agudah ani udah si agudah rojana nu do kopi agudah rojana nu ga corona aku nufe ya aku bilang kamu atau olimpik Tokyo ga endre ni ya gifam ayat ni ya ni joling
ga ijole ga filanni dinsu ga filanni wanna barbaachisa hunda xumurree bakkuma xumurreetti gaagara hoteela haya galan odmajenyu ka wanni kun dhalate wal dorgommichis gara digdamaaf dirin tokko sitice garuu ga maarsiyeti amma ijoolleen wal dorgommii irra jiraate gaa ijoolleen hamilee qabu hamilee hojjetu ammoo tokko faara kenni kurunaatu hin jira in daddarba akkuma eegamu kan in daddarbaa hin faala. Kana waan ta'eef tokkoffaa shaakala isaaniitu tasgabbaa'anii hojjechuu gaaf baay'ee nama rakkisaa. Lammaffaa hoomii ijoolleen tun egaa inni hojjetu hoomii gaaf hoomii darbaa koronaan kun hoomii darbaa hoomii itti fufaa wal dorgommiinis kan jedhan waan baay'eetu jira. Haa ta'u iyyuu malee egaan atileetiksii Itoophiyaa federeeshinii Itoophiyaa akkuma wanti kun dhufeen ijoolleen teenya akkamitti of eeguu qabdi akkamitti of eeganii hojjechuu qabu akkamitti. Niyyuu isaanii nafa isaanii eeganii aqaama isaaniis immoo eeganii akkamitti fayyaa isaaniis eeganii hojjetuu qabu kan jedhan dhiyeenyaan leenjistoota wajjin gara warra fayyaa eeguu wajjin walitti qindoofnee hojjannee isaaniis ka dhiyeenyatti ilaalaa jirra akkamitti akka hojjetan eechata akka hojjetan isa ilaalaa jirra baay'ee isarratti hojjetaa turre dhuguma dubbachuu federeeshiniin biyyeerosaa hojii baay'ee hojjetii keechattu beekan awwirnasi kennuuf ijoolleefis uummataafis awwirnasi kennuuf hojii baay'ee hojjannee ammaatu ammaarraatiyyuu even darbaa jira. Haa ta'u amma immoo saalkulaarii warra atileetiksiitiin wal dorgommiin tokko tokko amma dhiyaataa jira. Isaaniifis immoo ijoolleen leenjisaa isaanii wajjin dhiyeenyatti addaan fagaatanii shaakala barbaachisaa hojjetaa jiru. Kuni kan kanaan jedhagaa amma egaa olompiikiin Tookiyoo mataa isaatti darbuusaa carraan har'a jiru boruu hin jiru. Ijoolleen amma fakkeenyaaf barana filatamte tun bara dhufu filatamuu baachuu danda'u. Carraan egaa odoo argamee jiraate carraa kanatti fayyadamanii baay'ee ture. Garuu egaa taateen addunyaa irratti taate immoo nu duwwaaf miti. Nus egaa akkuma addunyaan fudhatetti fudhannee dabarsine. Fuulduratti egaa amma ijoolleen tun fayyaadhaan ce'uu qabu jiraatanii ce'uu qabu jiraatanii ce'uuf immoo fayyaadhaan ce'uuf immoo ijoolleen tun qarqaarsa nu hundaa barbaachisaa. Kana waan ta'eef federeeshiniin atileetiksii Itoophiyaa gara olmoost gara miliyoona 8tti kan hiiqu inni godhee wacii godhee gargaarsa tokko tokko godhaa jira. Fuulduratti egaa waan kana inuma itti fufayyannee yaadna. Walumaa galatti koronaan rakkina baay'ee fidee ijoollerras rakkina baay'eetu amma dhufaa jira. Maaliif atileetonni amma atileetii kan Finfinnee jiru duwwaa dhoon ta'in naannoo keenya hundarra naannoo 7 irra akkasumas immoo masaraarra magaalota 2 irrattis hin jira. Kana waan ta'eef ijoolleen kun kaa amma ardhagaa ijoollee sana hoolaa lubaan ardhagoo qarqaaruu baan boru lubbuu nu arganna lubbuudhaan nu arganne fayyaadhaan nu arganna kan jedhu kun hojii baay'ee waan barbaachisuuf. Egaa federeeshiniin atileetiksii Itoophiyaa waan danda'u godhees godhaa jiras amma garuu qarqaarsi mootummaa baay'ee barbaachisaadha. Nu cinaa dhaabbachuu qabu. Ijoollee kanas immoo akkuma beekamu atileetiksiin egaa Itoophiyaa gahee isaa bahee waan baay'ee biyyaafis buusee ofiifis buusee kana waan ta'eef arraboo bakka qarqaramu kanatti immoo qarqaramu qabu. Qaamni ilaallatu immoo akka waan kana gadi bu'ee gadi fageenyan immoo akka laalu nuti xalaayii barreessinee irraa daddabarsinee jirra. Walumaa galatti waan akkanaatti jira jechaadha. Kan keessan immoo ofeeggannoo cimaadha. Yoo shaakalli itti fufiinsaa yoo hin jiraanne isa dhumaa waan barbaadamu san bira gahuudhaaf rakkisaadha kan ta'u. Waa'ee deeggarsa yeroo garaagaraa taasisaa turtaati jirtu. Hubannoos kennaa turtaniiti jirtu. Akka biyyaatti yeroo ammaa kana uumii maal taajjabde? Ofeeggannoon hawaasa bira jiru san yeroo jalqaba dhufe kan jedhamuu fi gargaarsis immoo yeroo jalqaba dhufe kan jedhamuu fi yeroo ammaa kana wal bira qabdee gulaaltumee maal hin jedhu? Maalidha kan duratti ati jette san gaafa nu moo'annoo ganama hin fiignaa argasi booda dhiibne dhiibne akka jette san ishiin walitti fidee gaariidha. Akkuma beekamu akkuma koronaan dhufeen baay'ee namni hunduu rifatee ture namni hunduu baay'ee of eegaa ture. Amma garuu haadha dhumaan ammuma bulaa deemuun namni irraanfachaa dhufe. Amma bulaa deemuun immoo dhibichi immoo itti jabaachaa dhufe itti babal'achaa dhufe. Kuni maal inni namni irraanfachuusaa namni of eeguu dhiisuusaa namni wanna jedhan sanii irraanfachuusaati. Kana waan ta'eef baay'ee amma yeroo ammaa kana baay'ee haala yaalchisaarra jira. Kuni dhibeen dura dhufes dhibeedhuma kana dhibeedhuma jirus dhibeedhuma kana.
kana wante fe gannan durani jede besunis amasi tifufu qaba kundrat tifufu qaba male fi kunu hundu gaye mata ofe kenya bawu qamna nuhundumtu ofe gu qamna ofe gni mati egu ola egu umata egu qamna warra nu qarqar warra fa ya warra nu qarqar le egu qamna kana ta ubanan amma yugo amma ma inni baqati amma holal warumti fa ya wajibtu yujtuni fa yat le wanna kana wanna ku urka ibayo farita qarqarsu wachi dandau uf masani fi muyo lubu salitu biyu darbu danda amma sim amma namito ko ko damni amma ma qarqaratu re fa warri fa ya ke chojet namito ko qaba ma jira kan du'a jira isani fi ziyadu qamna malif kana hogun wanna jira masanogun war ofisini imbarara matasin barara lodi wa mo war fayabra jiru in risna lodi mo tuma barajiru sin risna fakke ni bakumti cisani len ba mabar bakumti ibni bakumti warumti sadarka gada alan le ya lille argachu wona bachu dendemi wandu kun umman kenya wanda kan amalle tcimse ofegu qaba akwata yete federation ethiopia athletics ethiopia ubanno gudda afangara gargaratin sagan gargaratin media gargaratin ubanno gudda gode jira amas akuma senjer itu fajira amas amma even amma you can imagine amma jeto ko antorban to ko do wato de nta amma simo turbasadi itu fajira jara kana wanta e ofe ganno ni bai barbaci sada ofe ganno dura calqabe musuli amma le itu fofu qaba na umman kenya daga chun qabu bala iben kun bai babalanna damage gudda wala fidufi sirriti ofe ganno numdumtun wa nun darau wana gudda te gama jachada kani Ibrahim iga gasi onyu wana qarqarsa saga akuma tejetiga nawum tundu irmanna gari gore qarqarsa gudda gore qonqura ranya te burusi nim barbadi kana wana teef amma simo wor dandeñ ya danda wor dandeñ mo amma simo kan kalesha gona sim kalechu mafi harra simo wor dandeñ godu qamna umma takenyaf e olla kenyaf irusenyaf baka jiranuti baka dalanetti baka wajanuti baka mundatu baka harkenyanu geet godu qamnati natte jendetu fachun qamnu amas gooni durastis go yenemo dagachun qamnu amma dandeñen amma simo amma ibenku ni falargate umman kenya jirenya sa kan durastis ratti ho amma debut nundumtu umata kana wajeneni kalbra dabatu qamna ar war qarqaru mo ar kadaranta yemo ho miftari akuma bari maxi jusani mali illa tamqat ma yhon kamisi da mamiti qarqarti mo arantani mo fu wa ma ho mo fu ka wa intani ar kani wal qarqaru qamna wal brajesu qamna kana afti mo umman kenya mo akuma ati argatut umata baaye bonsa da umata baaye bonsa ñu qamnu qamna kana afu wonu sun ittifu qaba kan woni kan musuli itifu qaba maaje chu barbar tisakan walde gersi satifu qaba ba ñeñu ba helin kenya ada kenya ada gari qamna ada sun itifu qaba ada kenya bonsa da kana wan taif ada kenya sun ada wol qarqarsa ada wol bira dabachu ada wol qarqaru itifu qaba fundu tisjechu barbada presidenti itti antu dayro amma kana kan tajaajilati federation ati leksi topai kore olimpiki topia kisa yero tokko darartu namba haji chafi turte wanje damutu ture ne wonti rosanta e malid maje siti makam je si ifsa baye namadi ba mal siti yero tokko gogafa gafa wajjettu barbaacha ke cakalcalke si sudon tayni waru jisura ceti barbaadu gudu qabda kana wanta e animo akka hala sai akka dimu barbaadu namon biramo barbaada sari ko fadi sari gutu barbaadu suni ka wal madalo animo ga gara olympics gara federation bi lo satis akka tasal fi maleti yade nafila tamay de malin jenne garu nanon kiya bakana bu seture bakabuna nisiga namarama bakarbuse na tudorbe anille tole jede wani dufefi mucayon bai jaradu bai kabachu aziz abdi kan jedam tunjirti jini oromia bakabuna ni mucon te gadufte yerot ko afishi beka yerom beka tani tigarum tonsun muco bonsitu mucayyo bai garim co bai cimtu uraga lubu da turte biya fi mucayyo bua gudda buft turteyu anyway rabbi shi si namti shi amaru ashin kakar idan tole dai mane tole njani duran nan dideyu mal hala satu rakisa mu malik dideyu mal sefe akuma senjeri
hojin ho jettiga o akko hojin barbar santi bale akko fi barbar detto jachun barbado karwanta ef kun wanna jurufi e boddi mu tayoni si ndabari na barati darbi ani hafa manno wal gartokki malifi percentage tan ni dubarti percentage tan ni ira ninyone io cities kan world athletic cities menyusa shantama jeda kan afani dufedu finan mo gudiga irgad fi bodaga herianko shanda kayrege masallase galakisana niga irgad ufne anis galakisi wan tani manis kenya wan tay e chatti ganna jenne chatti afne gara olympic to sidi be ga wan wayo olympic suni baye mamayu ba irroksa jira baye irroksa jira garu athleticsin akkana yade sani mit akkana yade dubatta fi dubatta fersa dun tay baye tira jira baye gari ta jira even qabti malle ammate baye gari lewo chuban omanje malko kisada mi kan olympic kun no gari ta kan athletics kun kan olympic kun garu akuma sinjeri to kufa garu biye tajajiluf biye qarqaruf sportaseta war sporti ke sadarbe satau kambat satau kun qabenyen sa qarqaru hunna sa qarqaru bekumtin sa qarqaru namun tundu wan lamite qarqaru garu kuma garu namni baye ni war bakasanju war sporti ke sadarbeti war sporti samarasi bekumiti jalala nufundau indikar nufundau garu akkan lalet wan barbadani wajib juga perbadan ini mu anda sam perbadan aku jadi perbadan. Seibrah tu jadi tu. Ini mu aku wajib ujinsun. Kebetulan aku lakukan akal fara buun perbadan. Karena wanita ini, manu ini mu isa ya i isa ya i gutu. Jero sadi tu odoh waling kelin ada dan banet. Toko ada beranet. Gak angkala kena laksa jelasan. Toko asih finfinet. Lama bersuah tu sadafa bersuah tu. Wan sarenu ya engusun saren sunu odu walingkalini adani fajai jitu inu sunimu anafi jarajidu kanjuru jitu acipti mu wan nadi mu anadua da wan dukun limiti kanami kanjuru boda mana jereni sunun duwi sobdu wakani mu natsoba kan sobi mu rabitu beka wamau jani akatau tinu jani akabar badalit akatau diem tu male sagawnim even mamariani injira kajil fam ni bos akko fi barbaritti godu no kuni akko fi barbaritti don tain even dalen skurewna tarif lalle woli galle waran tan ke chabasne wala so galcine akasitti merkana onni ta male inta ujende akasitti oduma woli galin even amara jirajitu kana wa aga mat falmat mo jittat wan tan ani barbari fodon tan wan na waji ma sport olympic ni topia malo jata mal barbada me ni joni ayo si majeda mamara isa su majeda kanjeru isa san even ko wonno dabar bai sal barbar kuni namni bai be ku ba chudanta warri be kummo isani sin be ku anis nan be ka kana wan te amma malle garu wali garu dandenye tadiga ko isani ga sirita wandawo kana sirita wandanda sanmi fundura tidalla akas gafsan malin jade animo hono jade nano jada hono jade nano jada ko defo akasit akka masinde amma jitta kana te demnan hino jaddu akka mojin barbadutti ho demtan nano jada jenne bodega ega injiramiti re woni biya kana woni tikakawo injiramiti re animo ga masti fakati insobusi woni sinqaqabusi woni jusi mun oksusi Kanada mega fundra timo na tulla live ni gafa olympici Tokyo utela ingalani won baa itu jira tulee gafa sadisi kuba ki yed even war hirwete tiyati si gara braare mani gafa baka shin srimiti gafa jani si ani srista ubade idolle kana baka pe galtuna natu dandasi ni dubbatu dandechu yaada kenu dandechu garu moyu isini murtesu dandesani ijoolle tan irratti murteessa dandeessani yaadasni akka lammii Itoophiyaatti akka ispoortasootaatti jaara kennuu dandeessu garuu immoo murteessuu dandeessani kan murteessu anaafi ijoolle fi leenjistoota fi siraas fatsaami gaggeessituu federeeshinii Itoophiyaati jenne inni hundi darbee gaa amma kaatii qomee bayyananne fuulduratti immoo xinnoo humna godhaniiti immoo wal agarra gaafa. Jira humni sirraa isa maalani hubadhee yoo ati kan gadhiistu yoo ta'e
isaan tari kana barbaadu danda'u isaaniif carraa uumuu danda'a atimmoo kana waan beektuuf waan san keessuma teesseetis fedhii isaanii sun akka galma hin geenyeef achi turuun kunis waan murteessadha natti fakkaata maaliifi daandii sirriirra jarri yoo hin jiraanne ati daandii sirriirra jirta jara kana sirreessuudhaaf dirqamaat achi turuudha kan qabdu yoo ati bakkeessanii deemte fedhiin isaanii sun galma gahuu fi danda'a. Baasate wanti guddaan jarri kun eenyuuf hojjeta Itoophiyaadhaaf hojjete daraartuun Itoophiyaaf hojjete nuunduu Itoophiyaa ispoortii Itoophiyaatti hojjan wanti wal lolu hin jiru wanti walirratti wal dhabnu hin jiru. Waan biyyaati. Asirratti teechisne kun mirgaa kun bitaadha jechuu dandeenya. Kun immoo ta'uu qabas fuulduratis hookanii fi maalin jedhee gaafsanis. Amma ati gaa yaa'isa dhuftee waan mataa isaa ta'u waan taanis haa ta'u harkuma baastee harka dhuftee yoo deemte hin ta'u maalin jedheeni naannoo guddicha keechanii bakka buusanii dhuftanii. Kana waan na ta'eef naannoo keenyaafis daa'ima jedhama ispoortiifis daa'ima nuus yeroo keenyaafis xumqabnuuti hojjannu hojjechuudha waan dhiibnee dhiisudha kana waan ta'eef mee maal jetti kan bakka dhugaan jiru jechuu qabdu eenyu kan dhugaa bira dhaabbatu dhugaa bira yeroo hundaa dhugaa bira dhaabbachuu qabna kan jedhuudha kanaan yeroo baay'ee kaas dhugaa dhuguu namni baay'ee ni dhagahuun barbaadu dhugaan immoo fuuldura dhuguu yeroo hundaa immoo dhugaan immoo dhugaa dhuma dhaan immoo nama jibbiinsa fudhuun ta'in nama tuffiidha fudhuun ta'in waan na dhugaa jirtu ni dubbataa jira dhugaa immoo waaqni siin beeka lafti siin beeka warri waraqata irra jirus immoo iyyuu illee hin beekamaa jechaadha. Cimnuma kee kanaan wal qabatee gidduu kana beekamtii wayii argatteeti jirta badhaas gamtaanii Afrikaa dubartoota ciccimoo Afrikaa jechuudhaan atileet Daraartuu Tulluu fi Xaayituu filatamtan ciminni waan atan mataa isaa jirtu kunis kanaan dura waan ati gama atileetiksiitiin raawwattes gahee keessaa qabame maaltutti dhagaatu. Gahee qabaannu nyoonii Afrikaa nu yaadatee oole akkuma beekamu Itoophiyaa Xaayituunis gaafa aduu'aa gahee guddaa qabdee turteeyyuu waan baay'ee hojjetee turteeyyuu ta'uu kan alaanis immoo dubartii Afrikaa gurraatti jedhameetanii kan achitti nu yaadatannee oolle egaa kun kan tanaan dura gootanii fi galatooma. Kan amma hojjetaa jirtanii fi jabaadha jechuudha malee kaleecha hojjetanii kanuma kaleechaasaniif waan hin ta'in kun immoo waan nama hojjetaa jiru kanaaf waan nama immoo amma hamilee guddaadhaan waan naa kennuuf anaaf kun waan baay'ee dhaga ergaan egaa gara federeeshinii gaggeessutti dhufee gara federeeshinii Itoophiyaatti gaggeessu dhufee. Bagan fiigee jedhe barreen gaddaati bagan fiigee dha kan hundatu jira amma asitti badhaaf natti laalte kana keessa badhaaf ni baay'een kuma kudha lamaa fi kudha tokko amma kudha lama badhaasa gara torbaa saddeetiin an argadhee badhaasa garaagaraa kun immoo anaaf immoo baay'ee hamee guddanaa waan horateef kanaafuu kan duraatiif galatooma kan ammaatiif immoo amma goota itti waan na gaggeessaniif immoo iyyuu jabaadha waan jedhameef adis jabaachaan jira hamees baay'een argadhee galata sasabaaraan galata galchaaf jechuudha. Kan barreen gaddaa kan badhaafamtes ni jira beekamtii kan argatte isas karaa xumuraatti irratti ilaalla sa'aatiin keenyattis karaa xumuraatti irra ga'eetiin jira waa'ee filannaa atileetotaatiin wal qabate kanaan dura komiin wayii tureetii jira namumaa osoo dandeettii qabnu namumaa barbaadan qofa filatu waan jedhamu fa'a waan akkasii kun ni jira. Wanti kun koronaanis jiraatus saniin duras ergaati kara aangootti dhufte wanti sun immoo hagam sirrateetii jira. Sunni duraa fi sunni yeroo keenyaaf amma yeroo keenyaaf fakkeenyaaf gabaasotti yeroo keenya amma wal dorgommii arganne wal dorgommii isaanii gaafa nu deemu leenjisaan tokko hookan immoo siraa maannoo isaa hoji gaggeessituun tokko hoodee bubaatu yookaan lama hoodee bubaatu wal dorgommii keenya sun hin hafa hin haqama jechaadha har'a waan akkasii sun hin jiru har'a ijoolleen hundumtuu dhuunfaadhaan hoji gaggeessaa qabu dhuunfaadhaan leenjisaa qabu dhuunfaadhaan fidatu garuu gara biyya bakka bira biyya walitti ooluuf tartiiba isaaniitiin tartiiba isaan fidanii tartiiba isaanii baanii. Tartiiba isaanii sadarkaa isaaniitiin sadarkaa isaaniitiin qabxii isaan fidaniin akkasitti filatamuu jechaadha baranaa fakkeenyaaf amma awwansittiin wal dorgommii baay'ee goonee wal dorgommii gurguddaa keessaa isa qaxxaamura biyyaa hin goonee isa afrikaa guutuu afrikaa hin goonee isa dohaa wal shaampiyoonaa hin goonee komiin tokko hin jiru. Olompiik irratti immoo hoo fudhan leenjii gara leenjii isaaniitiinis gara atileetotaaniitiinis komiin hin jiru leenjii isaa wanni komiin jiru tokko maalidha inni dubartiin seenuu qabdee jedhani
dubertin shantam shantam ajaran no dubertin shantam kan sirata dubertin shantam shantam sa hojiga bisud of male lenji sa refimiti lenji sa mo emo ijole lenji warra lenji sa na tiksan kabachu abdi atleti be to komun kambramo to kurra fude duberti watate asen fidu kursi bayo olympic ethiopia kechati mo wanna wanna bayo nit fide olympic ethiopia kechati be duwamit even sport commission kechati simo yu tinoshi timo kiftati way injiratu reyu animo darartum kam kon nota ma kon holo nyise baka ma kon tuba baka shi legi samale na bradu berti vantatef anin fidu ndew malen jereni ga fanit yenyu jedu ega amma kuni chirota miti amma ga dubertona ma ethiopia ho arbert am sha presentation tam duberti da ega doktor abiyya ma duberto sa fide kana ga amma ga baka azno la chono ma isani gadde fide remo jisani fide anisimo itis gamaru bat injibu rufani garumo duberti wan ta enin fidu ho atret sani wajin rufani nan fida nan filadda wan danda e nan fida ho fida tare kufan ani mo karan ma filadde abali yo sha lenji sanki abali yo e gajrani isan fida male duberti wan ta tefi ya namasani acci kase mu co sada cin goru gunja sana cikase mu co sada cin goru jecha kana da kan kiftatun jir almost 90% ya jinnu me garma wisine 90% i kame jechu ndandenya ka rakkin so i kame jechu ndandenya qawwa ga wan san bektu ko ibinta sagal tama qawwa san duchu dande se du deira etu e malik malsete figi ji tari da figi ji dadabbi da dadabbi sani mo dab sun qabdu anese mo ke chawana wanan ce bakku to ko to yu dab sun qabu hoji sani ti i kani helchu qabnu jechu da tole sidirna saati fiyetu dangi se male wan balda hojiyati hojjet ankara fun durat sojjechu daf jet mutanno nde tinke saati kanati wan ha sofne tumru miti nu kawaje kallati dan studio kenyet wan nu argamtif maqada wotto ta kenyetin gudda sigalatum fanna horribly devani nama kanaan booddi sojii gurgudda hojjetu siya taasisu gorsaanis waan garagaraatiinis gaggeessummaadhaanis waan guddaa sirraa eegna galatoomi fayyaate horii buulisiin jennu baay'een isin galateeffannis galatooma kabajamtoota daawwattoota keenya qophiyaa naan dhufu keenya har'aatiin atileet raartu tulluu waliin turtiin taasisni akka itti gammaddan abdii qabnaa annu kunniin gonfaan ture atileet daartu tulluu kaa waltajiiwwan garaagaraati irratti argamte badhaasawwan garaagaraatis beekamtiiwwan garaagaraatis fudhatteeti jirti barkuun lamaaf asagal akala kofsa Europa notati but asni akka adunyati kan athletics kan qopais nijira isarattis argamudan badas argatteti jirti bekamti argatteti jirti isa isin afirudan video achi sarati to isa sin afirudan gargar ban an mukon gompati namotobinu watasi forabula devana fayata nisinje of the World Athletics Women of the Year Award 2019 is Derartu Tulu.